Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Halkan seenaa galgala kanaa wajjiin seenaa qoma keenyaaf qalbii keenyaaf dawaa ta'u, sammuu keenyaaf gorsa ta'u, fakkeenya jireenya keenyaa kitaaba bannee qaraanu nuu ta'u wal biraan geenya. Seenichi seenaa har'aatii miti. Gadaa ardiin Rabbii tun sahabaadhaan badhaate gadaa taabi'ootaan tolte keessa. Namni seenaa kana nu himu hijira Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wa sallam waggaa 30 wahitti dhalate. Hijira waggaa 130 hanga gahutti addunyaa tana gubbaa jiraate. Sahaabota Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wa sallam kumaatama dhaqqabe. Min kibaari taabiciin, gurguddaawwan warra sahaabaa Nabi Muhammad ijaan argan keessaa tokko. Maqaan isaa Muhammad ibn al-Munkadir, Abuu Muhammad. Muhammad ibn al-Munkadir jedhama. Muhammad ibn al-Munkadir kun abbaan isaa al-Munkadir ka jedhamu min aqaaribi Aa'ishata zawji Nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Fira yookiin aanaa haadha warraa sayyida addunyaa kanaa Nabi Muhammad Aa'ishaadha. Radiyallahu anhaa wa ardaahaa. Munkadir kun gaaf tokko Aa'isha dhufee, yaa Aa'isha, rakkoo takkan na jira, waan san na gargaari jedheen. Aa'ishaan, ani ammaa waa harkaan qabu, yoo rizqii wahii naa dhufte siif ergaa deemii gali jetteen Munkadiriin. Aa'ishaa qallaba Mu'aawiyaa bin Abii Sufiyaan Shaamitti ofirra fudhate jira. Ka adada ji'aatiin ji'a lamaa sadihin Aa'ishaa ergu. Mallaqni Aa'ishaa bira dhufee halkan san guyyaa san hin oolu jedhan. Galgala san hin bulu. Bitaa mirgatti osoo bittinneessitu waan galgala ittiin faxartu dhabdi Aa'ishaa radiyallahu anhaa. Arjaa arjummaadhaan beekamtu. Rizqiin akkuma isiin jette dhufnaan dirhama 10,000 Munkadirii ergite. Munkadir dirhama 10,000 san fuudhee intala bareeda laale ittiin fuudhee. Intala sanirraa Ja'fariin, Muhammadiin, Abii Bakriin ijoollee sadii irraa argate. Ijoollee sadan tana keessaa cimaan beekamaan zuhdiidhaan duniyarraa dantaa dhabuudhaan jaalala Rasuula Rabbiitiin kan fakkeenyi isaa dhahamu Muhammadtu bahe, Muhammad ibn al-Munkadir. وكان سيد القراء كما ذكره المؤرخون، akka warri seenaa irraa himanitti sayyida qurraa'ati, warra qur'aana qara'uun beekamu irratti sayyida jedhama jedhan gadaasan. Rahimahullahu rahmatan waasi'a. Muhammad ibn al-Munkadir warra Qureyshiiti, ammoo warra Madiinaa Rasuula Rabbiiti sallallahu alayhi wa sallam. Imaamu Maalik wa huwa min rijaali al-Muwaxxa, Muhammad yaani Imaamu Maalik sheeka Imaamu Maalik ture. Maalik ibn Anas aalimticha guddaa Imaamu Daaril Hijraa. Muhammad ibn al-Munkadir rahimahullahu rahmatan waasi'a. Seenaa jaalala Rasuula Rabbii inni qabu wayta Imaamu Maalik irraa himu, wayta Muhammad bin Munkadir bira dhufnee haasawa Nabi Muhammad, hadiisa Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wa sallam irraa dhageeffannu, hadiisuma tokko yoo maqaa dhahu imimmaan gad naqa jedhan. Hudhamee kokkeen isaa kun asitti cufamee Nabi Muhammad yoo maqaa dhahu imimmaanirraa haasahuu dadhabee, hattaa narhama fanaquumu an, garaa nu nyaatee garaa nu raasee innuu haa boqatu imimmaan boohicha kanarraa jennee darsii kunnee biraa baana jedhan Imaamu Maalik. Rahmatullahi alal jamii. Muhammad ibn al-Munkadir sayyidoota gurguddaa warra taabi'aa warra Nabi Muhammadiin arge keessaa tokko. Caffaa fi caffee aananii tagadaa Rabbiin addunyaa kana badhaase, khayrul quruuni qarnii thumma alladhiina yaluunahum, irra filamaan jaarraa jaarraa kiyya jedha Rasuulli, maa yaa'ni Rasuula Rabbii durallee Rasuula asillee jechuu, thumma alladhiina yaluunahum, booda warra. Jaarraa an keessa ture sanitti aanu jedhan Rasuulli. Muhammad bin Munkadir adraka qarnayn. Jaarraa Rasuulli Rabbii keessa turanillee dhaqqabe, jaarraa lammaffaa keessallee dhaqqabe. Rahimahullahu rahmatan waasi'a. Halkan seenaa, halkan imimmaanii, halkan roobaa kana wajji taatee ajaa'ibaa qaba Muhammad ibn al-Munkadir. Ofii nuu hime seenaa. Seenaa san namni nuu hime Abu Nu'aym al-Asfihaani fi hilyati al-awliyaa keessatti. وابن كثير وإمام الذهبي في سير أعلام النبلاء وابن الجوزي في صفة الصفوة كتابا كان كيستي نوغل ميسن. محمد بن المنكدر رحمه الله رحمة واسعة أكن جدا مسجد رسول ربي كيسا أتبا تكتا آدا قرأ برد صلاة قبجل قافتكو قلقل مسن رفيسيني مسجد رسول ربي صلى الله عليه وسلم. Meeshaa kiyya lafa kaa'adhee raka'aa lama salaatee taa'ee jedhe. Osoo an taa'u lafti gooydi, ibidda lafti oowwa, Madiinaan oowwa. Yoo xiqqoo jedhu halkan wayitachi siqee namni rafe tasgabboodhe. Madiinaan Rasuula Rabbii hundi balbala cafatee rafe. Namni gurraachi wayii dhufee ol seene jedhe. Huccuu tokko akka marxootti marxifatee, tokko immoo fooxaa xiqqoo takka ceekurra buufatee dhufe jedhe. Nan argu, waan ani isa argu immoo hin sehu. Na birachi dabree fuuldura kiyya gadi taa'e jedhe. Alli ji'a, masjidni keessi immoo dukkana. Na fuuldura taa'e jedhe. Uffata isaa lafatti darbee raka'aa lamaan salaatee akkuma jilbiiffatee taa'etti harka isaa ol qabe. Yaa Rabb, يا رب، أن أهل بلد نبيك صلى الله عليه وسلم والربي نبيك إتي قد نبي محمد بهني روب سكرتني الرأس الروبي جرقل جدي. يا رب، اجئتي أنا في سجد جرو سني جدي، وأن أنا في أتي ولبيك سني جدي. أقسمت عليك يا ربي، يا ربي سرتك كدي، يا ربي ور مدينة أوباس جدي روبا. أقسمت عليك يا ربي سرتك كدي جدي. أقسم على الله والله جدا محمد بن المنكدر ما لي جدي أف أجائب جدي. نم يكن فيانك أن يكون كإنسان في جدي كربي بفكنا كأتو بفكنا ربي توروأتو. ما هذا المجنون ما لمراتنا كنا جدي. والله جدا أسو أن أتشتا أسو إني دعائي تنددي بسو سمعت صوت الرعد سجلي من ديسو جيسو روبا جدي روبا جيسو مدينة رسول ربي. فرفعت بصري وأسمع كان أولاد دونسي في جدي سمي قبا. والله أسو أتشتين أكوان جلا بلني كانت تسمين قد أنقلات جدي حتى خفت أنو روبا سوداتي booda roobni kun asi dhufee na guutee mana galuu na dhorka. Tarii ka'ee haa galuu jedhee haga yaaddoon na keessa dhuftu takka roobni gadi jige jedhe. Wayita roobni roobee gadi naqee naqee obaasee Madiinaa Rasuula Rabbii wayita isiin quuftee roobni cite. Namtichi sun achuma taa'a jedhe. Booda wayita roobni caamu sagalee boohicha isaa dhagahee jedhe. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, man ana, ani eenyu hanga ati du'aa'ii kana naa awwaattu. Waan an eenyuun ta'eef du'aa'iin haa awwaatta Rabbii kiyya. Yoo jabeenya kee tahe malee dadhabina kiyya, imaana kiyya laalteeti miti ilaahi. Eenyu ani ka ati du'aa'iin haa awwaattu jedha namtichi. Ni ajaa'ibe jedhe Muhammad bin al-Munkadir duuba kana taa'e. Boodarraa fooxaa isaa ta ofirraa qabu san ofitti as maree fooxaa takka gara miilaatti gadi haguuggatee miilatti of maree ol ka'e jedhe. فقام يصلي صلاة السنة صلاة ليلي صلاتي أدوم كنت صلاتك جدو أويت سلام بافتو فارو تكا جروت يا قبت لقيهم بيكني ربي فارس جا فارو ببريد أكنا بكلمات عذب جتشوت مني أو مني أقو كان ربي فارس يا رب. وسمع كست جرويتا فجرين إهاتي أبرور لفتي ددمي سوف كلوفتي. Witri na jalaa dabre jedhee witri salaatee, mu'azzinni dhufee azaanee iqaamanii salaata seennee ummata wajjin saffii keessa seene jedhe. Muhammad bin Munkadir wajjin seennee salaannee, wayta inni zikrii fixatee ol ka'u isa faana ka'e jedhe. Namnummaan kun eenyu jedhe duuka bahe jedhe isa faana. Deema jedha deema. Fagaatee Madiinaa keessaa gara xarafaa manneen lallaafaa tokko keessa achi seenee dhokate jedhe. Iddoo inni seene erga adda baafadhe manatti deebi'ee haga aduun ol baatu eegeeti, wayta aduun jidduu duhaa geesse ka'ee gara mana isaa qajeele jedhe. Waytan achi dhaqu manneen keessa deddeemee wayta ol seenu mana caccabaa bututaa kana keessa gala jedhe. Namtichi gurraacha ani waan biraa isa seha ture jedhe. Waytan ol seenu kophee warra Madiinaa hodha. Meeshaa nama jalaa caccabe walitti suuphuu, waan akka jookii ittiin dhuganii, kubbaayyaa ittiin dhugan kana suupha jedhe, kophee hodha. An ol seennaan maal si gargaara? Kophee si haa sirreessuu naan jedhe. Lakki, kophee fi miti kan dhufeef, ani saahiba kee ka halkan edaa si wajjin bule. Yeroo ati Rabbitti kakattu, yeroo ati Rabbiin kadhattee Rabbiin sun sii roobe san ajaa'ibee du'aa haa gootuuf dhufe jedheen. Maalibboo jedheen? Maaltu si galche waa'ee kiyya keessa? Anaa fi Rabbiin jidduu maaltu si galchee, maaliif kanaaf dhufte jedheen. Ati na argitee jirtaa jedheen. Eeti. Watuma san meeshaa dalagaa jiru lafa gad darbee gola keessa ol seene jedhe. Sodaadhee bahee biraa kute jedhe. Galgala san anuu masjida Rasuula Rabbiitti ni arga jedheetiin abdiidhaan biraa deeme jedhe. Galgalli gahee wayita salaata leeyliidhaaf masjida Rasuula Rabbii dhufu sallallahu alaihi wasallam hin dhabe jedhe. Hin jiru. Boromtummaallee eege jedhe, ni dhabe, hin jiru. Ka'eetiin bakka hojii isaa iddoo dhingadda dhaqe sanitti qajeele jedhe. Yoo an iddoo san gahu manguddoon takka ta dulloomte ulee qabattee na gabbaatee, yaa aboo, maal goote namticha? Maal jetteen naan, maal ta'e jedheen. Gaafuma ati dhuftee biraa baate san meeshaa isaa guutuu walitti qabee, shaalii keessatti maree, gaalarra fe'atee, biyya gadi dhiisee, bakka ilmi namaa na hin beekne, iddoo ilmi namaa waa'ee kiyya hin dubbanne Rabbii kiyyaa wajji jiraadha jedhee biyyarraa baqate jetteen. Guyyaa san irraa isa dhabne jedha. Madiinaa Rasuula Rabbii keessa deemee barbaade, bakki ani hin dhaqin tokko hin jiru jedhe Muhammad ibn al-Munkadir. Kana seenaan, kana hojiin Rabbii bulle jechuun akkana. Maal sii godha? Abdiin Rabbii kun marti si beekee, si faarsee, si hafarsee, yoo ati Rabbiin biraa zeeroo taate hiika maalii qaba? Ilma namaa biraa gatii dhabdee, sadarkaa dhabdee, arrabni tokko kan si faarsu dhabame, harki tokko kan dhufee salaamata si fuudhu dhabame, namni achi si ilaalu yoo dhabame, yoo Rabbiin biratti in kunta inda Allahi aziim, Rabbiin biratti guddaa yoo taate maal dhabde? روى الترمذي في سننه عن خادم الحبيب أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، رسول ربي akkana jedhan: رب أشعث أغبر ذي طمرين لا يؤبه له لو أقسم على الله لأبره. Ilma namaa kana keessa jira jedhan Rasuulli. Nama hiyyummaa dhukkee irraa kaaftee, rifeensi isaa faaggaa filamaa hin qabne, qibaatii hin qabne, hin filamne. Afaan isaa kana, jismiin isaa kun marti awwaar itti dhukkeesse, hiyyummaan irraa mul'attu, laafin irraa mul'atu. ذي طمرين ka huccuun isaa lameenuu mooftu. Huccuun inni jalaa fi gubbarraan godhatu mooftu. لا يؤبه له ka namni tokko dantaa irraa hin qabne, Rasuulli Rabbii nama jedhee namni achi hin laalle, لحقارته tuffii isaatiif. لو أقسم على الله لأبره osoo Rabbi irratti kakatee, Rabbii kiyya waan kana naa godhi, sirratti kakadhe maqaa keetiin jedheeni, Rabbi isaa godhu jira jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Dhukkaawaa nama biratti gatiin qabu zeeroodha. Mallaqa hin qabu, aangoo hin qabu, sadarkaa hin qabu, faaruu hin qabu. Nama biraa bu'aadha, garuu Rabbiin biratti ol ka'aadha. Ilaahii biratti kabajamaadha. Malaa'ikatu isa beeka, hojiidhaan maqaa isaa. Asii ol yaa abula, leeyliin isaa, khayriin isaa asii ol yaa abula. العبد الأسود لا نعرف اسمه maqaa isaan beey, gosa isaan beey, sadarkaa isaan beey, ولكن warra Madiinaa rooba dhabee gale. Sababa isaatiin Rabbiin gadi dhangalaaseef. Maal beeka yookaa Rabbi nu keessallee nama akkasii qaba ta'a har'allee jira. Ka har'ati laaftuu seetee ol dhiittee yookiin arrabsitee tuffattee balbalaa gad darbitee jecha fokkattuu mataa isaa cabsitee achi geeggeessitu ka inni galgaluma takkatti jiruu teete umritti akka isiin ol hin kaane caccabsee Rabbiin bira du'aa'ii kadhatee argatee zeero si deebisu sababa hiyyummaan si buuteef ka ati wallaalte. Sababa rizqii dalaydu sirra achi hin siidheef dhukkubni qaama kee keessaa si hin baaneef rakkoon takka jiruu duniyaa tanarra achi sirraa hin siidheef tarii situ nama zullome ta'a. Rabbiin du'aa'ii isaa qeebalee jiruu tee laamshesse ta'a. Nama akkana nu keessa jira. Ali ibn Hussein Zainal Abidin akkana jedha. Rabbi waa sadii keessa dhoyse. Namoota jaalalaa fi jannata isaa khayrii keessa dhoyse Rabbi. Khayrii takka xiqqoo jetteen tuffatin ta ittiin jaalalaa fi jannata Rabbi argattu hin beeytu. Jahannamii fi jibbaa isaa Rabbi sharrii keessatti awwaale. Ma'asiyaa keessatti awwaale. Ma'asiyaa takka xiqqoo jettee tuffattee dalaydee bira hin dabriin yookaan achiin jibbaa fi jahannamiin galtaa'edha. Nama ofii warroota isaa bulee gabroota ofii kayoo takkitti yaa Rabbi jedhe Rabbiin si awwaadhe jedhuun ilma namaa kana keessatti dhoyse Rabbi. Nama tuffatin jedhe bakka ittiin daaraa taatu hin beektu. Wasadaqa rahimahullahu rahmatan waasi'a. Law aqsama ala Allahi la abarra. Osoo Rabbi irratti kakate Rabbii waan inni kakateef san isaa guuta minhum Baraa ibnu Aazib jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Seenaa halkan roobaa kana keessaa dubbii jabduu tana barra. Wanti seenaan kun nu barsiisu inni lammaffaan sadarkaa salaanni leeylii qabu. Leeylii beeyta? Leeylii dhandhamtee mi'aa isaa. Dhangaa salaanni leeylii qabu takkaa dhandhamtee dhuydee beeyta? Rabbi leeylii wal si garsiise salaata halkaniiti. Wayta khalqiin afaan banee rafu. Balbala cufatee rafu. Kun ma'asiyaa isaa keessa gangalatu. Ati ifaa dhaamsitee dukkaneeffattee ilaahii arshi irratti ol ta'e wajjin haasoftee beeyta? Muhammad ibn al-Munkadir duniyaa tanarraa wanni dhandhaman hin dhumte jedhe waa sadii malee na biratti. Mi'aan dhandhaman hin dhumte jedhe na biraa. As-salaatu fi jawfi al-layl dukkan halkanii keessatti Rabbii wajjin buluu jedhe. Dhangaa isa warra dhandhame beekaree dhanna. Dhangaa warri didaan dammumaa dida jedhan namni nama damma hin beeknetu damma arrabsaami. Nama dhandhamee argetu beeka. Addunyaa tana gubbaa wanni mi'aa dhandhaman mi'aan guddittiin addunyaa tanarra hafte ana biratti jedhe Muhammad ibn Munkadir dukkaneeffatanii Rabbii wajjin maqoo buluu jedhe ilaahii wajjin. Lammaffaan liqaa'ul ikhwaan namoota jaalatanii wal arguudha jedhe. Hiriyoota Rabbiif jecha wal jaallatanii wal arguun mi'aa dhandhama guddaadha jedhe. Dhiyana ruuhiiti jedhe. Inni sadaffaa wal ihsaanu ila nnaas ilmuma namaa nyaachisanii obaasanii uffisanii namuma kana gammachiisuudha jedhe. Duniyaa tanarraa wanni ni'maa jedhan wanni dhandhaman mi'aan bareedduun duniyaa irratti hafte ana biratti jedha. Sadan tana jedha. Warra salaata leeylii dhandhame Muhammad ibn al-Munkadirii fi isatu walitti dhufe warri oorruu takka qotu warri laga takka unu dhandhama tokko waraabbatu bakka takkatti sayyida khalqii masjida isaanii keessa walitti dhufan sallallahu alaihi wasallam. Rakkoon si cinqitee beekti? Salaata leeylii dawaadha. Dhukkubaa wajji rakkattee wal qabdee laata? Salaata leeyliitu furmaata. Marfeen kiniinii si goruu diddee dhibeen sirra achi siquu dideemi. Salaata leeyliitu dawaadha. Nama si zollome, amaanaa si harkaa nyaate, nama hamilee si cabse, imimmaan sirraa buuse, hamilee si dhahe. Salaanni leeylii tuksii guddicha. Kan si zollome rafaa haa bulu, ati ijji tee banaa haa bultu. Garuu gaafa tokko gaafa ijji isaa hirriba dhabdee, jiruu dhabdee, tasgabbii dhabdee itti fuftu jira. Al-Abdul Aswad gabrichi gurraachi marxoo marxifatee masjida ol seene furmaata warra Madiinaa hundaa ta'e sababni salaata leeyliiti. Iccitii kana barra. Inni sadaffaa guddichi waan ilmi namaa hin beekne khayrii gaarii bareeddu takka ta ati itti of hin ajaa'ibiin ta takkaa faaruu ilma namaa ittiin barbaadiin ta dhoysitee Rabbiin biraa guyyaa rakkootiif ol kaa'atte qabda. Tan miidiyaa irratti na farsin bishaan haayilaandii namaa kennaa suuraa wajjin kaatu miti. Aboolladii namaa kennaa suuraa wajjin kaatu miti. Karameellaa namaa kennaa suuraa wajjin kaatu miti. Waan khayrii jedhame guutuu fidanii makluuqa akka agarsiisan kanaa miti. Sharrii guutummaan dhoyfatan. Sharrii dhoyfatan hedduu qaba namuu. Khayrii dhoyfatte ta gaafa rakkoo furmaata sii taatu. Goda garaa qurxummii keessa si baaftu, goda gaaraa keessa si baaftu. Gaafa ardiin qabdee si huute, jiruun qabdee si huute, ittiin ofirraa cabsitu qabdaa Rabbii kee biraa waan wahii dhokfattee. Maal jedhe gabrichi sun ka leeylii san salaatee roobni akkasitti kalqirab gadi jige sun maal jedhe? Yaa Rabb, iccitii anaa fi si jidduu jiru sanii jedhi Ilaahii. Rooba ummata kana dhooggatte yaa Rabbi dhangalaasiif jedhe. Dhangalaasi Rabbi. Rabbi waan wahii yoo walitti beektan, sii fi Rabbiin jidduu khayriin furdaan tokko yoo jiraate, guyyaa rakkoo gadi fudhatta. Ta'arraf ila Allaahi fi rakhaa, gaafa bal'oo Rabbii keetii wal quba qabaadhu. Ya'rifka fi shidda, gaafa ati rakkattee jiruun si huute Rabbi si beeka, si quba qabaata. Waan ol kaa'an ol ka'anii fuudhan jedha Oromoon.